Harri guyyaa galataati jettani. Nun guyyumaan dhumaa galateeffannaa Waaqayyoon si warra Ameerikaa waggaatti takka galateeffatu fakkaata. Daagujjaa nyaadheen bifa ba'uu dadhabee namni daagujjaa nyaatu akkamiin bifa ba'aa? Waan guddaa yaadeen bira ga'uu dadhabee namni waan guddaa yaadu akkamiin bira ga'aa? Jedha geeraraan illee yoo ibsatu quuqqaasa. Silaa addunyaa kanarraa wanti awwan baay'eedha wanti argatan muraasa. Garuu gaafa jiifannee nyaannus ta'e gaafa bullus agabu garaan waanuma caalu fedha. Waanuma caalu awwiin kun daangaan qabu. Ani kunoo irraa kaasee balbala hawwii koon cufaa yoo kun hin ta'u ta'e tuu jedhaa mana tufaa jedhee kakatee kayootuu daqiiqaan guutiin amma sawuutti fufa. Miila dhabuurraan miila cabaa. Miila cabaarraa miila fayyaa. Miila fayyaarraa boottii. Digiriirraa maastarsii. Maastarsiirraa PhD irraa poostii. Xiqqaas haa ta'u guddaa. Gowwaas haa ta'u gamni. Nagayeeraan hin jiru numa hawwa namni. Oolee bulee wal dhala. Galaanni hawwiin guutu. Otuu mana argadhee jedha. Mana gaafa argatu ammas itti fufadhii tuutu. Maal taate yoo jedhani edaa makiinaa tafe. Mana argachuun maal godha ree sababa hiriira taaksiifoo manatti hin galuu dafe. Utuu hirriba dhabee dafqa yaaddoon of jiisu. Makiinaas gaafa argatu hidhii tuutuu isaan dhiisu. Maal taate yoo jedhani makiinaan koo dulloomaadhaa teessoon isaas ni xiqqaate irraan olee yoon deemu beenzila baay'ee nyaate. Kun gaaf tokko naan galagallaan allayyaa bu'een cabaa makiinatti dulloomtuu kana dafee gedderuun qaba. Turtii yeroo keessaan dafee isaa ta'u suuta makiinatti gedderee ammas taa'ee dhiituuta. Maal taate yoo jedhani ani dhiyee bari'uun keessummaadhaan cinqamaa. Manni koo immoo xiqqoodhaan taatu taakkuu 20 kanaaf giraawundi pilaastuu ijaaruun koo dirqama. Achis mana giraawundi pilaastuu isaas ijaaree isa bareedinni isaa warqee illee gachisiisu. Guyyaa 2 yoo bule ammas hidhii tuutuu isaan dhiisu. Maal taate yoo jedhani aboo eessuman lixanii rakkinni natti hammaate haadha manaa mucaa koo wajjin nuti nama 3dha makiinaan tokko taate. Walumaa galatti namni biyya lafaa kanarraa hangam buufatus bu'a. Nagaa jedheen beeku hidhii maxuutaa du'a. Dhalli namaa waan dhabee boo'uu malee gadi cabsatee ceeku waan argatee harkaa qabuuf galateeffachuun beeku. Otuu awwaa muummatuu galgalaa fi ganama lubbuun jiraachuu isaa qofaaf galateeffachuu akka qabu hin yaadatu ilmi namaa. Hiikamuu dinnaan dhiibboon itituu dinnaan dhabni gaafuma rakkatu qofa waaqa yaadata namni. Gaafa kaanni utaala hin qabu akkaa fakkaata. Gaafa cinqiin itti dhuftu immoo fira waaqaa fakkaata. Gaafa waan barbaadu argatu kana kannaaf argamsiisee cimina koof yaada koo. Gaafa waan barbaadu dhabu immoo nagattaaree waaqa koo. Itti fuftee kan caalu argachuudhaaf waan addaa isa harka keerra jiruuf galateeffachuu qabda. Aarsaa galataa waaqattee ofittiin hidhiin gaadii gaafa kophee kaawwattu kan miila hin qabne yaadi. Ati fayyaa taatee utaaltee dafqillee keessi jiisa. Kumaatamni meeqa immoo dhibeen fayyine hin qabamee hospitaala ciciisa. Atotuu mana qabdu mana kan caalu agartee hawwiinsi dhulaan dhula. Meeqatu immoo godoo dhabee qorraa fi cabbii keessa barandaa namaa bula. Jiruun kanarra maatu boor dhufuu mala tarii. Waan arra of harkaa qabduuf galateeffachuu bari. Eessaa kaatee eessa akka geesse madaalarra of kaa'i. Kan dhabde qofa miti kan argattes lakkaa'i. Hawwii kee gungummii kee barattaan of bulfadhu. Waan si darbe qofa miti waan siif darbees dubbadhu. Waa'ee baasii kee ji'a waa'ee biilii si jeeqaa. Otuu biilii hin kaffaliinoo hin arganne waan meeqa.
Kan ibsaaf intarneetii biiliitu cime jetta. Kan gibira qabeenyaa biiliitu cime jetta. Kan inshuraansii fayyaa biiliitu cime jetta. Kan konkolaataa manaa biiliitu cime jetta. Qilleensa argantu kunoo otuu ni bitama ta'ee biilii isaa yaaddee beekta. Qilleensi keeshaan tokko yookiin burcuqqoon lama otuu gabaatti bahee qarshii meeqaan bitama? Ijattiin ilaaltu kanaaf otuu biilii kaffalte. Gurrattiin dhageessuufis otuu biilii kaffalte. Miilattiin deemtuuf illee otuu biilii kaffalte. Biilii harkaaf afaanii kan funyaaniis biratti. Mee walitti hidhii meeqa baafta jetti. Dacheen irra teessu kun otuu biilii qabaate. Haduun na to'ifattu kun otuu biilii qabaate. Maal gurgurtee kaffalta akkamiin baatee galta? Moo namummaa kee haaltee ani bineensa jettee marga nyaachuu eegalta? Lubbuu kee gurgurtee iyyuu ofirraa baafteen fixxaa? Moo jireenya balfitee jiraatti boollalitta? Huruu dhaabdee gungumta hawwii guuttattee boorsa waan guddaa tola argachaa xiqqoo kaffaltuuf boossa. Sitti tolus sitti badus kana beeki yaa tiru. Lubbuun jiraachuu kee caalaa wanti qaaliin hin jiru. Maaltu tolee maaltu bade jettee hin iyyaafatiin gaba. Akkumatti jirtutti waaqaaf galata galchi galanni gatii qabaa galatooma.